jechaadha. Egaa miijuu keenya harraatiin keessummaadhaan keessummoota lamaan of biraa qaba. Keessummoonni keenya dhimma mata duree harra irratti xiyyeeffachuu barbaanne walqabate muuxannoo fi ogummaa qaban nu biraan gahaa kan waliin turuu ta'a jechaadha. Dhimma daayireektingii fi keeroogiraafii kiliippii Oromoo irratti xiyyeeffanne eenyummaa isaaniitis wal barre kan itti fufnu ta'a. Walaa barrume jalqaba irratti sirraa jalqaba. King Raagoon jedhama. Kaameraamaanii, daayireektaraa fi eediitara. Adaamaattiin dhalladhee guddadhee hojiiwwan piroodakshinii sirboota afaan Oromoo irratti kiyya kan bahachaa jiru. Kanneen kanaan dura kiliippota baay'ee irratti maqaa kee qofa argaa turaniif har'a King Raagoodhaan wal baru jennee too yaanna. Siinillee walaa barru. Ani akkuma beekamu dargaggoo bareechaa Baqqalaan jedhama. Shubbisaa fi kiyyoogiraafara kiliippii afaan Oromoo dalagaa nama jedhacha. Bareechaan fuulli kee haaraa miti. Egaa haaramoo walumaanaasaa waliin kan turu ta'a jechaadha. Hordoftoota keenya bakka jirtanitti akkan waliin turtanis na feerra. Anis tola isaa miidhagsaa qophii kana King Raagoo fi bareechaa waliin haasaa isin biraan gahaa kanan turu ta'a jechaadha. Egaa mee jalqaba irratti wal barree irraa amma tokko jennee irraa waa'ee muuxannoo fi beekumsa yookaan immoo ogummaa qabdan immoo daawwattoota keenyaan biraan gahuudha kaayyoon isaanii guddaa waan ta'eef. Egaa King sirraa jalqabnuuti mee Adaamaatti dhalattee guddattee yeroo ammaa kana eeditara daayireektara fiilmiiti. Hojii kanatti akkamitti galte? Ijoollummaa irraa kaasee waa'ee piroodakshinii kanarratti baay'een itti dhimama ture. Hojii kanarratti bobba'uun barbaada ture. Achi booda elektirooniksi teeknooloojiin baradhe. Elektirooniksi teeknooloojii kanarratti immoo paabliik adireesi siistamii kan jedhamu koorsiin tokko ni jira. Paabliik adireesi siistamiin kun maalinni wantoota teeknooloojiidhaan fayyadamuudhaan gara uummataatti haala kamiin geessuu dandeessa sanii. Achi booda gama piroodakshiniitiin TV Oromiyaan galee ture. Ani waggaa 4 TV Oromiyaas Ataboorraa jalqabee ogummaa teeknishiyaanaatiin achi hojjechaa ture. Yeroo sana ogummaa teeknishiyaana sagaleetiin hogguu waan hojjedhu gama piroodakshiniitiin hojiiwwan baay'een ni hojjetama. Dhaabbata san keessatti yookiin immoo dhaabbata itti hojjechaa jiru keessatti Ataboo fi TV Oromiyaa jechuudha. Yeroo sana anis gara piroodakshiniitti bobba'uun qaba jedhee gama hanqinawwan gama muuziqaa fi fiilmiitiin jiru. Ogummaa ani qabuun dandeettii ani qabuun haguma ta'e hojjechuun qaba jedhee gara sirboota fi fiilmiiwwanitti piroodakshinii hojjechuu ittiin bobba'ee jechuudha. Gara bareechatti adeeminuuti mee bareechaan immoo egaa yeroo ammaa kana keeroogiraafaraa fi shubbisaadha. Hojiiwwan hedduu hojjetteerta. Isaan booda itti deebina. Garuu akkamiin jalqabde mee shubbisaa keessattuu kan aadaa Oromoo kanatti akkamitti galte? Muuxannoo namoota si duraan jiran yookiin immoo namootiiwwan kanaan dura shubbisa aadaa Oromoo hojjetanii fakkeenya baay'eewwan warra kaasuun danda'ama. Isaan daawwachuudhaan yookiin isaan laaluudhaan sana booddee immoo fedhii jirurraan waa'ee shubbisaa kana keessa hin galta. Sana booddee immoo warra muuxannoo qabuun leenjii kana fudhanneeti. Sana booddee gara shubbisaatti galee maaliifin kanaan dura akkuma beekamu baandii Burqaa Buraayyuu keessatti hojjechaa ture. Gaafan achi keessatti hojjedhu gaa ogeessa Nageessoo Baay'isaa jedhamuun maqaa isaan leenjii eetan sadarkaa kanarra ga'ee dandeettii mataa kiyyaan immoo fooyyessaa gara kiliippotaatti galee bifa keeroogiraafiin akkaataa kamiin akka hojjetamus muuxannoo ijoollee jiran irraan hammataa kiyyaas kalaqa kiyyatti dabalee gara kanaatti galee jechaadha. Ogummaan keessan walitti hidhata qaba waan ta'eef kanaaf nullee bakka tokkotti muuxannoo qabdan akka daawwattoota keenya biraan nuuf geessaniif kan isin beellamanne mee bareecha sirraa jalqabuuti muuziqaa keessattu keeroogiraafiidhaan wal qabate yookaan immoo sirba sagaleedhaan weellifame tokko shubbisaan dabaluun muuziqaa sanaaf sirba sirbame sanaaf maal dabaluufii danda'a? Muuziqaan tokko yeedaloo walaloof yeedaloo qofaa fi oodiyoodhaan dhagahamurra gaafa kiliippiidhaan hojjetamu dhibbaan dhibbatti lubbuu horata sirbisuun jechuun akka sirbisuun jaallatamu akka daawwatamu. Amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee weellistoota baay'ee namni oodiyoodhaan gaafa dinqisiifatan bifa viidiyoo fi bifa kiliippiitiin beekuu dhiisuu danda'u. Kun immoo maayini uummata biratti dhagahamummaa guddaa qabaatu malee abbummaansaa beekamuu dhiisuu danda'a. Gaafa immoo bifa kiliippiitiin daayireekti ta'ee keeroogiraafiin itti uumamee diraamaatikaalawwan garaa garaa kun itti daddabalamee eenyummaan nama sanaa gaafa mul'atu caalmaatti jaalatamummaa argata namni sun jechaadha. Nama akkanaati. Fakkeenyaaf waltajjii garaa garaa illee namni akkanaa kun affeerame bifummaa isaatiin beekanii abalu kan jedhamu kan hawwatamummaa waan godhatuuf bakka barbaadamutti namichi sun argamuu danda'a jechaadha. Gaafa oodiyoo qofaan ta'e garuu
hamma video dalalamu sana ergan serba sana asirriti gade fegenya nama bra dibanni batti ga udi sutanda yero video fi clipin lalu gara kuma sitime bareda fi midaga ta igafa ummata bratti mulatu jalatu margachu danda ide yada akabari chanfan toji dan kallati duman ratti subbisani okan mo subbisar ratto jetani wona jet wantef ati gafa sirbato ko clipia ko jetamo sibradu fujechat sagalin gafa dagge fatto fi gafa video saratto jetani tumurtan garagaruma sif kabatu mali garagaruma baye gafa gafa muzika anto ko sagale dan gara kiyette dufu mali ngoda jalkaba muzika ankun malof kaysa kaba halli wala losa kam halli ya dolosa adan sa kam jedetin kalbi fadde ga dagge buhda muzika sendret mal tu galu qaba akami toraba mu qaba location in esati taw qaba ufanni ada mal ufachu qabu jet walin mariyanne choreographer to walin mariyanna dramatic na chiratti galu qabu yanni samal jenne muzika sane gade ge fanni boda artisti sane wajin hala dramatic isen ega walitti dubanne boda kana ta taw qaba jenne murtesina irrejala gamba choreographer tin isan mat fite dufa wanto wanda ada sas wan bekanif ada godina tokko hala addateen kan ipsitu shubisan ipsu dende se roba e shubisan ipsita sane ga san fitani bod notimu game kiyan muzika sana fonto tabarbaati san ani ega tikopay bod locationi copesene locationi sanerat muzika kan akagarit ipsu danda hala jechu dandeenyun fojjan jechu bakka jirtanitti nolin akaturtani sinafer me bari chaujiwon heddo jirtanirto jiwonu jittan keesa yerudiyotti kan hojjetan ke satokko giddu tafirre mi adim sambode isarattis hoji wonbro ratti sasufno ante idolo bareda fi sarbagari daba yinatti tola sarbada salin asuto sarbaydo yerudiyo ke satan hojjetan meda baqi namo bratis mo sarbajala to margate da to san wa firtani baqi bugade bonna bisala gakinya wotuvabetia errano lala nume ke sikenya dibabe diyanu vakatani asasen asuko kalu ratasasen asasen asantu diya sora jalala asasen asuko kenyanu timamala asasen dibabe diya sutasutuma asasen asuko atujirawatu asasen asantu diya tolewatole asasen asuko omari waligale asasen asuko egale waligale asasen asuko omari waligale asasen amaratuko atijiruko wauna keti andopine galgaligenya undani botu kufunu dotu burputo gadi saudati uto walivi komena gake sanatibi azuko asantu azuko anufi azuko mosimboko azuko arartuko azuko ulumako azuko ukantuko azuko sumatinko azuko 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 ega sirba da salim be kama da woni wuri tide ni tinjira ka bidam tota hordof tota kenya me isumarra haso da najal kabnu me bari chan clipo ta fanoro mu heddun sani we to fi kenya ta jabnu se chat shubis ni sani i gara dirre yokan mu badiya ti ba me to jitam ma filat san bakka kanam filachu dande nye fi nano dirre ti robani jennu lamata yokin filan weli saatin taw danda yokin mo kan director ichan taw danda yokin mo jolle ora choreographer foro ta ke sataw danda chaad gafas bakisum filata mo kaade ki yatti galini weli sicci kabo yokin mo amma bakka greeni bakka bay ay gari yokin nanno ama gala ke sa yokin bakka yimamu fi amana marida to nanno amana marida to filachu da malaka barbaaji kafalti barbaaji to kofan isana baka dafi gara direct ni amban jechal lamatammo direct ga fa bami jitam yolle ga buga difa genyan wonni chuade directing ki ken nu keta yajira location ibaka dire filatam shubisa fakata yokin mo hala shubisa mjeta ta utti eyo amma yokin bakantani wote left chi buwa bai kabachu danda yoki wa gara gara kabachu danda dire ga fa filatam garu manni
دري سنرتي اكا ريلاكس تاتي وجتوفي فري تاتي اكو جتوف لما تمو دايركشن مو بكا غراغراتي كي درتو جچو دنديسا كاميرا ماني ننيف سودان داچا مالفين اكا كيات يعني نسيو بنو سي جناجر كينغا تلي وجينو جتي جرا بكا دري كانت فكينف سربا كديجا كاسون دندا روبي بوبيس كانجرو جچا كان بيشرياس جرا حبيبي كانجرو توك دري رت سربوني بروس جرو كانا هو بيفا كانا هو جتا ما فيلت اكوما بري تشانجري باسي دي سودامو ورابي فكم جتوفمو ارغاد افيتني فيلتو سببين سا سبب بايدا غرو اني غودا ماريني موسيقى انتكو يونو فردفو سبيشالي موسيقى وان ادا يوتان حاله كمين هوجچو قبل جنني هو غويانو يو كدندي سوتيبر سيربوتا اما سير بحررغي توكو يو سيبردفو يو دندس حررغي ديمتي هوجچو قبل دتور بكا ساعتي ديمتي لوكيشن اتش جوررتي ديمتي هوجچو قبل دتور سنواني دندنيف مالغونا دررتي ورامي روباي دررتي ورابون كينيمو مالي toko dirim ba konde unijere jenne wana manuf location is center ubatus akka location is sent fakkesine to yademet akasi to jenne jechu male sirbota ada yoro hojjete roba e sidanges wonto ni sidanges am bay etujer sirba ada hojjechu kete rejala male nem kromarate to sirba ada shubisa ada hojjete hala location is sent ipsu ndendes hala amayawati hojjete jechu kanafu sirbota ada hojjo hojjet dirirati bate bakasana demu wan ndendenyef بكم قبل درت حاله غاريدان وجهچوف تتافتچو محمد اندامين عدد مباسو في باسي بربادو سنتين كيسو كان ربي فساني وجهت مالي يوسم بي بي كمو دچات فنفني غبار ابتني عرغي بي دچا ويلسون دچات كونكا اديم سكي سوان فرومو دندو دچات دينغدي دان غافچ ما ماديم دچات مي غربراتين كينغ اسرت وان تو كنو دبلتي سمبود اوجي وانا توجت كي سامو توك udawoto te kenyi brangenyi ka waliti debinuta akami filatume location idumo yoe te jara mayero amma clip won baye ratsromayu akaduri ba kamagari sabadiya tibani warabu kana qofo sunte magala ke set ijanga fargitu baye iddo hawota intan bi fawota te e sun fajal kamero clip ratti akafa kenyati e runi dandama to koto ko yichan kulis jirai haletin dandama tawu dandai haletin akami filatume location ni hogufilen no muzika akagari te gada genye boda location ni barbadu daf jicha gara ala himba bakami to rabu kabla jenne hinnanaf na jicho bakonda te demne nanof yero sana bakati ijana gartu fi cinematography dan camera dan me bakati yadusuni hala ijana gartu tini meti location ni san hawata ta odan da cinematography tin camera dan fayedemu dan wenta gari bakagari akata ogochu den hindande sechu شوتي كيتو مرتيسالا سينماتوغرافيا تي بكسنت توجتو مرتيسالا مغالو مكيستي سام هوجتاجر مغالو مكيستي تي غرو اكامي توجچو قبل حاله كمين بريده بكي كوني جنني ايغا تي ان بودي تيغلملي اسمه جنني بكي كون غاري دي جنني كاميرا قبلني كاني تي ديما جيرو ميتي موسيقى سان اكا غاري تي غدغيني بودا كاميرا كيني قبلني لوكيشن سان حاله قوب ساعتين demni kan filan uta ajachu dawatoni kenya turti kenyan akwa raw bacha jiran abdi kabna asmami location isas directing is developte dramatic is bifakabun hoji wono jetti kesa toku dawatoni kenya brangeni samboda gara turti kenya tanu te baraycha okay sirba amayawa kante kan geetu alamu shorin shorra kanje cinematography isas visual effecting chromanis dramatic isas gutu antef to isa na fetan shororeko shororedu urbaganani gain gada kodoleko osimani ya shori shora shororeko shororedu urbaganani gain gada kodoleko osimani ndiya Shura shorore ko shagarin ku tanalada Shura shorore ko yokutana fotimani Shura shorore ko alkani ku yansiada Shura shorore ko yodugana gotimani Thank you.
kabuda finjar jada shore ya shore shorore ko shake horomo ga tajirtu anam budan dimakaba shore ya shore shubisa fikerografin bericha sranjal qaba sirba tokof weto hojetam na dukuba hojide na sagalin ne micha sanu kan moje chachike sejuru bifa dukubbi agar sisuno kan mo sochachike sejuru bifa sanin mulli sudamo wan bras kabat kerografin dafa kerografin hojetamu adichuma tojetu ada satawu amaye satawu adichuma tojetu kalaka mata keten tribaltu jira kalakne mata mata keti mayne mafakenyaf yero tokko tokko nemne ada ke saban amaye yawanti jiram tokko jira sana fene tutunta ini adiche sana tonga disi hala kaminna ma wochu danda anjiru sana wan samutti yanuf wan to katakati dabal ma fakenya fakuma tamay tegan bifa ma fakenya fe serba fulishe serba gicho ani rojenuma fu eyo ma wan ti magneto ko fekti way jira ma fakenya fulishe gafa jinu namaf galu danda kasma fulishe serba oto sanatti dabale calma ta wota ta wudanda anjiru sana yanneti ero to yero ba yema serbon nuti ittibagne ke saman yaradu serber pa gam furi ratti madagamachu jede de serbe mbode he pa bakini jedu jiram kalaka ni kalaka kenyada afani nanni jedu sanaji yadatti dabale he pa nanni jedu harka kenya dirisina nuti jennusun calma ti nama hawochu danda anjiru sanada kerografi nalas eyo kerografi nalas drama kana wan gara gara ti dadabalu nijira serbota ba otuma shubisa no jennu garbi fa drama ti gedder reaction wan gara gara wan tin to agar si tokko tokko jira chu nan daaje kin kana ratu wan jettu kabda yero amma na dukku ba jedu hala shubisa ti na dukku ba sana rejal hin agar si wan ta gammachu ta irratti ti yefanne ro ba ye akuma men di dubate ti chu amma na dukku ba sana hala dramatiki dan dramatiki gutu ta en hojjan garu wantoni dabalata ta animmo akumamni barechan kasetti won jenyo jechorni tokko tokko ni jiru giddu giddutti hal actioniti ni kan ibsu dandesu sanasana isanu matu fitedu isanu matu akkana ta uqaba bakka kanati yani hugu sana actioni sana nuta gartisan nutimmo bakka jeche sanitti tifaje damne chu male jechota achirra jiran hunda shubbisan hin ibsin shubbisni malif barbaachisa tokko muzika sana barechu dafi lama tokko fan adasan agar si sudaf sirba ada san agar si sudaf amma yawate mo sirba sana barechu daf sirba san hawattu masa dabalu daf yero san action ibwan isan faye daman ba'i tujir akuma inni amma dubatetti malinni muzika to ko igada ga amboda baka kanati creativity ki yakana jidani wanti officeatin dufe kana galchu kam kana galchu kam jidani dufu male jechu to tokko tokko ni hikus dirka mankabani hini kanis dawota to kotto e toban halli shubisa oromo ada gudnale adada ke sejurkan midaksu daf jedamit ko ada ra halli timbay hinjuru isa ada jechun isa ada uma ganama isa barida sana jallisu kan mo dabsu son tayin isma juru sana midaksu na o kan sirti be ksuna tfakata hojin hojetamu kab gidduti kan be wanjuru sini tfakatu akisim kes hoji chakis turta wante fani akada wata to kotto kan mo fikenya hoji ma welkabati walla luf amma mo jijira mon argin sumojira sirumayu sirum halitina wata tani mi daga jiran jecha senrat wanje tankabdu malra wo taw mi daksun kunal to kubali alto ko to kubali su teejer teejer agaro amma malenni wante guddan dogogora kera barachu yero sana baredina irrajal umudaf jedaniti wanta san kan ojjechatur gemashin bisanis gema production tinis jechu yero sana maltu ture netti fakata ka yade kiyati ada san hordo food isne muzikach dago jalkam muzikan sun baka kanat bridging beats bridging sa akami transition sa akami intro sa akami jenne intro san irati yoti yefanno malta intro sanif actioni way umtechu serbisha in instagram si sudanda serbesho akam echis nisa raganisa akam ega raganisa jedame boda bakka bridge yokin transition ni santu bakka sanat isani creativity kenye jedani bakki sani ti umen adicho jindem sansan barichu maf jedameti gara dogogorati hagumata edemem
garuu dafnee deebinee jira jedheetiin yaada mii bareechan wanta hundaa isa ilaallata waan ta'eef sirriidhaan bahee jira aadichaan gadhiise anis akka ofii kiyyaafan hin dalage namni kun keerogiraafar ta'ee hojii uumee mataa isaati gaafa nutti agarsiisu nan shubbise jira kan aadicha keessaan bahu waan uummata keessatti hin hojjetamne sirumayyo jechaadha inni akkasirraa qabu anisitti nama nama. Xumurratti ageessinuti egaa lakkoofsi kiliippota Oromoo dabaleera muuziqaa Oromootti wal qabate lakkoofsi isaanii qofa osoo hin ta'in sadarkaan isaaniis viidiyoo hawwataa shubbisa hawwataa uffannaa hawwataa aadaa baay'ee miidhagaa Oromoon qabu kan shubbisa kan godinaalee adda addaa jechaadha yoo xiqqaate zoonii aadaa 11 qaba Oromoon jechaadha kan Oromoo walloo dabalatee jechaadha kanneen bifa garaagaraatiin baasuu irratti isinis hirmaattaniirtu. Wanni gaariin waan lakkoofsi isaa dabalee fi qulqullinni isaa dabalee qofa gaarii fi haalli mijataan jira jechuu hin danda'amu garuu akka waliigalaatti haalli mijataan jiru maali rakkoon jiru maali mee. Weellisoota bira fedhii guddaatu jira fedhiin sun jiraachuun isaa wanta guddaadha amma dura kiliippiin afaan Oromoo istuudiyoo keessatti waraabama ture istuudiyoo keessatti haala kamiin akka waraabamaa ture immoo nuti hundi hin beekna kan duraanii sirboota duraanii ilaaluu dandeenya achi boodas amma garuu piroodaakshiniin sirboota afaan Oromoo. Warroota kaan hojii dorgomaa ta'ee jira ispeeshaalii siinimaatoogiraafiidhaan kalariisaan saachureeshiniinsaa angiliinsaa baay'ee dorgomaa ta'ee jira kan caalanis ni jiru baay'ee kan caalanis ni jiru sun wanta tokko ta'ee irra caala immoo hanqinni keenya maal inni yoogulaallu hanqinni keenya inni guddaan gama muuziqaawwan ammayyaawaatiin muuziqaawwan ammayyaa gara. Hanga koraa waarditti namoonni kaan yookiin warri kaan kan dorgomaa jiran ni jiru nuti bira garuu haalli kun hin jiru. Warra sadarkaa guddaarra ga'an kun akkaataa kamiin keenya jennee gaafa jennu yaannu weellisumtichuu horii hojii akkamiin ofii kiyyaaf dalaguu qaba yookiin weellisaa cimaa fakkeenya godhachuu qaba yookiin immoo dandeettii mataa isaatii yoo qabaate caalmaatti adda ofiin of baaseen booddee fakkeenyaaf weellisaa Oromoo keessaas awwaarda ta'ee namni beekamee jiraachuu ni mala. Warri beekamee jaalatamummaa argatee sadarkaa biyyattiitu ni jiru haa ta'u malee immoo wanti iddoo kanatti akkuma king kaase kun wanti nu daangessu tokko jira haala diinagdeeti weellisaan tokko ikoonoomikaalitiin waan hojjechuu maluu danda'u tokko ikoonoomikaalitiin hojjechuu dhiisuu dhabuu danda'a kaameeraa kwaalitii qabu filachuu dhiisuu danda'a daayirektarii cimaa argachuu dhiisuu danda'a. Haala koostingiitiin jechaadha. Dhimma diinagdee waan akkasiitina kun immoo gaagara fuulduraatti otoo caalmaatti guddate nuunis nu gargaara nu fayyada dhe tajaajila. Lamaaniin hojiin erga bakka tokkotti hirmaannaa lamaan hojjetame yoo jiraate isa nu afeeraatii daawwattoota keenyatti nagaa dhaammachuuf. Sarbaa aadaa kamisee yaan hojjenne Fagro mucaa jedhamudha dargaggoo Fagro jedhamudha maataraa sarbaa haaraa hojjete. Aadaa Oromoo Wallooti. Eeyyoo aadaa Oromoo Wallooti. Silamaan ati daariktiinkiin ati keerogiraafiin hojjennicha. Egaa daawwattoota keenyaa egaa keessummoota mijuu keenyaarraa daariktaraa fi editara fiilmii kingiraagoo akkasumas immoo keerogiraafii shubbisaa bareechaa Baqqala turtii nu waliin taasiftanii eenyummaa keessan irraa kaasee ogummaa keessan muuxannoo keessan daawwattoota biraan ga'uu keessaniif guddaa isin galateeffannaa. Kiliippii Fiqruu isin lamaaniin irratti hirmaattanii hojjettan daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a. Qophiilee miyyuu dilbataa biroo waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u hanga torbanitti fayyaa ta'a.
kilti na pa wenyesa timanam bilango besa magalti ti ilkam batesa situmanu mango besa osha kilti na pa wenyesa timanam bilango besa magalti ti ilkam batesa situmanu mango besa sagal mana gambemi o tu bigunas kemi jiga ko ayya bicha pele shemi o tu bichu tarsemi o tu bichu tarsemi jiga ko sagal ekeda kemi sagal mana gambemi o tu bigunas kemi قبل هم جود البتات كابجمتو تا داوتو تا كينيا هردوفا كنجرتن اغا